Gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa kan taa'an gamaraawii waliigaltee mootummaa Itoophiyaa fi TPLF irratti argamuudhaan achumaanis dhimma nageenya naannoo Oromiyaa fi Amaaraa irratti ammoo mari'achuudhaaf akka jiru himame. Waraana naannoo Tigraay akka dhaabbatuuf ammoo shoora ol'aanaa kan baatan kaayyoon guddaan imala gara Finfinneetti ammoo taasisan raawwii waliigaltee Piriitooriyaa maal akka fakkaatu hordofuu ta'uu ibsi ministeerri dhimma alaa Ameerikaa baases addeessee jira. Akkasumas walitti bu'insa naannoo Amaaraa keessatti hammaataa dhufe mootummaa federaalaa fi fannoo gidduutti rakkoo naannoo Oromiyaa waggoota lakkoofsisee furuudhaaf mootummaa waliin ammoo marii akka gaggeessanis ni eegama jedhame. Raawwii waliigaltee Piriitooriyaa qopheessummaa gamtaa Afrikaatiin Guraandhala 28 Bitooteessaa 4 bara 2016 akka Itoophiyaatti gaggeeffama. Ambaasaadder Maayik Yamar achirratti argamuudhaan raawwiin waliigaltichaa maalirraa akka jiru hordofuudhaaf waliigalteen nageenyaa mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti Piriitooriyaatti erga mallattaa'e waggaa tokko guutee jira. Raawwiin isaa ammoo bakka qaamoleen jaarsummaa ta'anii fi taajjabdoonni jiranitti akka ilaalamus himamaa jira. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa imala Maayik Yamar ilaalchisuudhaan ibsa baaseen erga waliigaltee Piriitooriyaa sagaleen dhukaasaa dhagahamuu baatus nageenya waaraa fiduudhaaf garuu tarkaanfii dabalataa fudhachuun barbaachisaadhas jedhee jira. Waliigaltichi hidhattoota meeshaa waraanaa hiikkachiisuu gara jireenya isaanii idileetti deebisuudhaaf adeemsi haqaa yeroo cehumsaa akka jiraatu taasisuudhaaf buqqaatota gara qe'ee isaaniitti deebisuu dabalata jedhan. Dabalataan ammoo Maayik Yamar aangawoota mootummaa federaalaa waliin wal arguudhaan rakkoo nageenya naannoo Oromiyaa fi Amaaraa akka furmaata waaraa argatus ni mari'atu. Walakkaa waggaa darbarraa eegaluudhaan naannoon Amaaraa rakkoo nageenya hamaa keessas galee jira. Humni finxaaleeyyii Amaaraa fi mootummaa achittis meeshaalee gurguddoodhaan warra rukutaa jiru. Amma naannichi bulchiinsa komaandii poostii jala kan jiru yoo ta'u haleellaa hidhattootaatiin yeroo adda addaatti lubbuun namoota nagas darbaa jiraachuun gabaafamee jira. Rakkoon nageenya naannoo Oromiyaa keessaa ammoo waggoota 5 olis lakkoofsisee jira. Wal waraansi oboo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jirus kan durii caalaa jabaachuudhaan lafoo fi qilleensarra meeshaalee gurguddoodhaan gaggeeffamaa jira. Waldhabdee humnoota nageenya mootummaa fi hidhattoota oboo gidduu jiru furuudhaaf mariin marroo lammaffaadhaaf taa'ames Taanzaaniyaatti bu'aa guddaa sin argamsiifne ture. Maayik Yamar marii nagaa jalqabeetti fufsiisuudhaan naannichatti nageenya deebisuudhaafis akka hojjetan himanii jiru. Yeroo Maayik Yamar kana jaanitti ammoo Oromiyaa keessatti wal waraansi oboo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jiru daran kootuu jabaachuun itti fufee jira. Oboon giddu galeessa keessatti humnoota mootummaatii wajjin meeshaalee gurguddoodhaan lola gaggeessaa jiraachuus kan beeksise. Lixa Oromiyaa dabalatee akkasuma kibbattis oboo fi mootummaa gidduutti lolichi itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa kaadhimamtoota leenjii siyaasaa fi loltummaa leenjisaa ture xumursiisuudhaan eebbisuudhaan ammoo dirqama itti aanuuf bobbaasee jiraachuu ifoomsee jira. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo Jalmarroo Dirribaa marii marsaa lammaffaa maqaa jiruun ammoo erga Taanzaaniyaa deemanii deebi'anii asa yeroo lammaffaadhaaf humni waraana bilisummaa Oromoodhaa leenjii siyaasaa fi loltummaa fudhataa ture kan leenjii isaa ammoo xumursiisee eebbisiisuudhaan dirqama itti aanuuf bobbaasee inni kun ammoo lammeessoo ta'uunis himamee jira. Woboon jiddu galeessattis dhiyeenya ammoo humna akkaan guddaatee leenjii siyaasaa fi loltummaa leenjisaa ture xumursiisuudhaan bobbaasuu kan beeksise. Woboon mooraawwan leenjii adda addaa keessatti humna isaa leenjisuudhaanis bobbaasuu itti fufee akka jiru beeksisee jira. Yeroonii fi humni woboodhaa mooraawwan garagaraatti ammoo humna isaa leenjii loltummaa xumursiisuudhaan bobbaasaa jiraachuu beeksisaa jiru kanatti
ajajaan humna qilleensa Itoophiyaadhaa immoo Jeneraal Yilmaa Mardaasaa Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaatti yoo dubbatan woboon mooraawwan leenjii 28 ol akka qabuu fi jiddu galeessa keessattis akkasuma mooraa kan baay'atee qabaachuu isaanii kan himan ammoo nuti humnoota kanneen mooraawwan isaaniitti haleeluudhaafis humni qilleensaa balaadhaaf saaxilamoodha akkasuma waraanni lafoo itti adeemuu qaba jechuudhaan Fiild Maarshaalicha gaafatanii jiraachuunis himamee jira. Muummee Abiyyi Ahmadis dhiyeenya kana ammoo imala isaanii daawwannaadhaaf Keeniyaa Naayiroobii turan booda gama Taanzaaniyaa kan deeman erga ammoo humni raayyaa ittisa biyyattiitii fi fannoodha magaalaa guddoo naannichaa teessuma mootummaa naannoo Amaaraa taate Baardaaritti lolli humnoota lamaan gidduutti eegalee hatattamaan biyyatti kan deebi'an humni waraana bilisummaa Oromoo woboonis tarkaanfiin inni fudhachaa jiru laayyoo miti jechuudhaan ammoo Abiyyi imala isaanii Taanzaaniyaa booda biyyoota ollaatti osoo hin godhin addaan kutuudhaan gara biyyaatti akka deebi'an himamee jira. Wal waraansi woboo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jiru jabaachuudhaan lafoo fi qilleensarraa yeroo itti fufee jiru kanatti ammoo woboon kaadhimamtoota isaa leenjii siyaasaa fi loltummaa leenjisaa ture xumursiisuudhaan ammoo kumoota kurnaan bobbaasaa jiraachuus beeksisee jira. Woboon giddu galeessa keessattis tarkaanfiiwwan jajjabduu fudhachaa jiruun lola torbee darbe gaggeesse kanaanis injifannoo gurguddoo gonfachuu kan beeksise lixa Shaggar keessatti humnoota mootummaadhaa hedduu isaanii barbadeessuudhaan dhibboota hedduus ammoo marreen dammii hin qabneen adabee akka jiruu fi meeshaawwan gurguddoos boojii akka jiru kan beeksise amma lixa biiftuuttis humna guddoo eebbisuudhaan bobbaasee jiraachuus beeksisee jira. Bifa kanaan ammoo jaalmarroon waan danda'ames hin fakkaatu giddu galeessa keessaas ammoo dhiyeenya kana jaalsanyiin humna isaanii eebbisuudhaan saba isaanii akka ittisaniif bobbaasee jiraachuu kan beeksise ajajaan waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaatis kanaan dura ammoo haasaa godhaniin waadaa ummataaf galaniin humna guddoo ummata Oromoo dhaagitu ijaaruudhaaf ammoo ji'a ji'aan puuphaa keessa hanqaaqsuus itti fufna kan jedhan akkuma jedhan waadaa galan san guutuudhaafis humna haaraa leenjisanii bobbaasuus itti fufanii waan jiran fakkaatu. Erga Jaalmarroo fi Abiyyi gara biyyaatti deebi'anis lolli jabaachuudhaan kan durii caalaa jiddu galeessaa fi lixattis gaggeeffamaa jira. Yeroonii fi humni waraana bilisummaa Oromoo woboon jiddu galeessaa fi lixatti kumootamaan ammoo leenjii loltummaa fi siyaasaadhaa fudhachaa turan eebbifamuudhaan dirqama itti aanuuf bobba'anii lola gaggeessaa jiran kanattis humni qilleensa Itoophiyaadhaa humna lafoo deeggaruudhaan ammoo qilleensarraan shawaa lixaa shawaa kaabaa dabalatee lixa Oromiyaarraa haga kibba Oromiyaattis ammoo haleellaa raawwachaa jiraachuunis himamee jira. Humni jiddu galeessaa ammoo tarkaanfii jajjabduu fudhachaa jiru mootummaa akka malees kan naasise humni waraana bilisummaa Oromoo guddaanis lixarraa ergaa ajajaa waraanichaa gara biyyaa deebi'anii gama giddu galeessaa cabsaa jiraachuun kan himame. Humnoonni mootummaadhaa kumoota kurnaan lakkaaman jadarbirraa kaasuudhaan woboo rukutuudhaaf lixa Oromiyaatti bobbaafamaa turan hedduun isaanii barbadeeffamuudhaan ammoo hedduunis baqatanii akka jiran kan himame. Woboon meeshaa gurguddoodhaan haleelaa gama giddu galeessaatti deebisuudhaan lafoota hedduu qabachuudhaan fuuldurattis adeemaa jiraachuun himamee jira. Lolli guddaan godina addaa saba Oromoo Walloo keessatti ammoo humnoota finxaaleeyyii Amaaraatiin baname uummata irratti gaggeeffamaa jira. Lolichaas ammoo mootummaan maalna dhibdeedhaan ilaalaa waan jiru ni fakkaata. Oromoon bakka biraatiis ammoo hafee kaanis haadhuma waan jechaa jiran fakkaatu jechuudhaan koomis dhiyeessaa kan jiran ammoo jiraattonni godina addaa saba Oromoo Walloo humni finxaaleeyyii Amaaraa lola isaan gubbatti banee ofirraa qolachaa jira. Godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa Harxummee Fursee gandoota adda addaa keessatti haleellaa tibbanaa humnoonni finxaaleeyyii fannoo bananis ammoo jabaatee itti fufee kan jiruu fi uummanni ofirraa dura dhaabbachuun qolachaa akka jiruu fi wareegama qaaliis ammoo kafalaa jiraachuun himamee jira. Haleellaa guyyoota sadan darban keessatti raawwatameen namoonni nagaa 10 caalaan ajjeefamuudhaa fi ammoo 30 ol madaa'uunis himamee jira.
Arxummee Fursee ganda qoree jedhamutti ammoo guyyoota lamaan dura lola uummata irratti kan eegale humni finxaaleeyyii kun kaleessaan Arxummee Furseedha ammoo iddoowwan Caacoo, Diidoo Caffee buluu fi akkasuma ammoo Caffee Raaddoyyee Qarree Coqorsaa jedhamutti haleellaa raawwataa akka oolan jiraattoonni himan. Lola kanarratti ammoo uummanni dura dhaabbachuun ofirraa qolataa akka turee fi humni mootummaatis uummata irraa ittisaa kan turin himamee jira. Haleellaa kaleessaa kanaan ammoo Aliyyi Adam ganda Garbootarraa ammoo Adam Umar ganda Hulaarraa warra kaleessa ajjeefaman keessaa akka ta'anis jiraatan maqaan isaanii akka heeramu hin barbaanne tokko kan himan. Humni finxaaleeyyii Amaaraa kun lola meeshaalee gurguddaadhaan uummata irratti gaggeessaa jiraachus maddeen himan.